بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبليين إيمانا، كتاب التوحيد، باب قول الله تعالى، باب جتش ربي قد الرجل رجع مالي أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. أيشركون أبوانا جابت أبوه ما شاء الله. بابني الرجل نخني باب جئن في النجايبة بابا جتش ربي قلت جيتم إيقالي كتابة أنا خيسة وني بركات الرهقان ماتي. باب من الشرك الاستعاذة بغير الله جل شركي تهرى دبن ربي ملي وان برار رقرتي ما قدما واني بربادون استغاثة بربادونيا جرمتشو. أما اللي من الشرك أن يستغيث بغير الله، أما استغاثة في أكيد دبدي ستمو. باب قول الله تعالى جيت ميقل باب جت ربي والتيد جيقل آية. لما ذكر رحمه الله الاستعاذة والاستغاثة، ربي رتخ بربادو في ربي رما قدما بربادو جرمشو بربادو بغير الله نما رب انتهين ألت إر بربادو، ذكر البراهين الدالة على بطلان عبادة ما سوى الله. كان قاغنو ربين رقالي أدى في دي ربي ملت وان برايا أمتون قبرون أكا بديك أبدو جل مرين التهمية. ولهذا جعل الترجمة لهذا الباب نفس الدليل. أكما وان قرتي وان دبرسن تسنفكاتو وان ربي قد تقبروا قبر مهندنو بديتو آيات خليتي جابان كتابة. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون جي ربين. أيشركون جي تكن دي قولني ربت سربي وشركني نجا ربي سبحانه وتعالى. كتاب التوحيد أخذ جرتاني مكذبك وقرأ وهم توحيدات بر شركي لو توحيد القب وكنا بر. أيشركون سربي شركني ربي جنا واكبني ما لا يخلق شيئا وان وأوم دندين إسار ربي جنا واكبني وان تكتئفيف وأوم دندين وهم يخلقون والنزن أفيفو أمما خنتي وان أفيفو أممتك وان أفيفو أممتك وان أفيفو أبا مرة أرقمتك خوا أومون دندين خو أفيفو أفغرقارون دندين خو أفيفو جراتون دندين وان جلقبا أمك أبو توكو سئنو ما ربي جعلينا قبلني ربي سبحانه وتعالى. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون سني قبلني جاء ربي سبحانه وتعالى ما لا يخلق شيئا وان تكنوم نقبرني هي وهم يخلقون حالة أفيفو أمموت هانين والنزن فيفو أمموت آية. ولا يستطيعون لهم نصرا ولا يستطيعون سانغرغارو خندن ديني جورا نما إذا قبروا سانغرغارو دنده والنسين قبرتن دقامخني سنمني سين قبرتن هما تكسني قرون دنده نما ديسا ولا أنفسهم ينصرون لبوا في تيفوتم سهن دنده وأنت كتلبوا في تيفوتم سون دندين وأنت كتنما غرغارون دندين وأنت قولون دندين تأفي فرقو خيس جرتو إذ ربي تنينا قبرتني نجا ربي سبحانه وتعالى. هاي وأن ربي قد تقبرنتوني فورمولا لقامتون وأن ربي قد تقبرن لقاته ومخا أولياء جني نبي وأن فلا هذا أن يكون من أربعة أوجه خلاف إلا الذي تدرى أنها لا تخلق لا تصلح أن تكون معبودة ونربي قد تقبرنتوني إباداها كان قولتو خرافر إلا الذي تدرى أنها لا تخلق وهم وأنها لا تخلق ومن لا يخلق لا يستحق أن يعبد وان وأوم دندن إبادة حكا قولتو ربي وهم دؤوما أبا مرة وأرقم سيزا خنافون وان وأوم هندندن عبادة حكا قولتني جي تدراتا. تلمفا أنهم مخلوقون من العدم إفيفون أبا مرة أرقم ونقون ونقبر ما جرهون سيقالوا جرا. وهم مفترقون إلى غيرهم ابتداء ودوما. يرمهم داو فيفو نمرت إركتني جراتا. نمني فيفو إركتاتي نمرت جراتوكو ربي إركتي ونجلو توكو. إيسان إبادة هكا قولتا. أفرفا أنهم لا يستطيعون نصر الداعي. نما إسان قبروا نما إسان يامتن غرغارون دندان. مهنا ما خنا كمي قبرتا نما سي غرغارون دندن. نما ركوتي إسرافون دندن. لا يستطيعون خجيسا ياتني مره. آها. كأفرفا دا أنهم لا يستطيعون نصر أنفسهم. لب مسانيتي فوتم سندندان. لب مسانيتي فواغلون دندهني. ينجا ربي سبحانه وتعالى. خنافيه إبادة حقا قرأتني ينان جتشو منزل. ولي قال له آيه جنة إبادة حقا قرأتني إبادة حقا قرأتني حقا قرأتني آيه بو. وقول الله تعالى جت ربي قلته دقا جت ربي قداتي والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. آية دقا قمر ما خنا في آية مالجا. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. يولج الليل في النهار أمر جعاد الإله نفسر حكم خيسا شيخ تجيب دخل فرنا. والذين تدعون من دونه جبر والذين والنئس تدعون يا أما تنقبرت من دونه ربي قلتي ما يملكون هركاجنين قبا من قطمير وان هنقرتي فري تمراتك هركاجنين قبني وما تكو تكل هركاجنين قبني. وفي غرغارون دندان نحما غرغارون دندهن وفي واغورتون دندهن نما واغورون دندهني إذ وانا كانت لقبرتني هيج أنجت ربي سبحانه وتعالى. إذن أما اللي آياني ما ردي بيه رواجر وأن ربي قد قبرن هم دينو مال قراجر جتشو ما تريس تراسا جرنجو نو انتهو ربي قد واقبرون انتهو لقاموخ قبرون انتهو جني قبرون انتهو وهم تكلي قبرون انتهو ربي توك تمريخ جويتا. يب آية ريهم. يولج الليل في النهار جنبا ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم جيبوت ربي خيسن له الملك يا موت ما تصادق أبو إسال كني يا والخيسن أكو يا الكو والخيسن إسال كنو في يا بدو إسال يا في الكن في إسال جيبه آي والذين تدعون من دونه ونربي قد كبرت ما يملكون من قدمير وانت كركاشرين كبن هنغفري غرتي خنو خيستي ميراث له وانت كركاشرين كبن يوم ندخل ما يرو تيسن سي غبدن جاجچا آية مالي يرو تيسن سنه مر غبدن وان فايدان كم نرتي السلام عليكم غبدني نون جاجچا آية شيخنا بدني قطميري ونيسا نغرتي اشرا قولولا سي غبارا هنگا قلا سنگته Timira guutuu miti hangas jaanii warri mafasirtoota waanuma gartee. Firii keessaa ka jiru bakka xiqqoo sana ka jiru san. Qolola gubbaa kana guutuuttis ka jeenuma jira. Ati alaa kulli haal timira guutuu miti wooma cinaa takka waanuma hin taane takka irraa jechuudha xiqqeenyumaaf fide. Firii keessaarraa waan gubbarra jiru san jechuu barbaanne sheekh. Jazaakumullah khair. Haaya. Naannoo keenya isaa sheekhan akkasumaan jeemee hoo jiran. Kana ga'oo. Sheekhan hin ta'u jawa. Jazaakallah sheekh. Haaya. جنگايا من قدمير جنگاو قدميري جرا فتيلي جرا نقيري جرا هندن واو متبراتي خان فلونكي غباتي خان فري خيساتي خان وان فري غبا جرو تك اوسيتن سو مقاصدين سن قبطن جچو قدمير فتيل نقير جانين جچا ولي قال لي آية سو غني سل واني فري خيسا جرتو سن قرر خجرتو جوان تكو تكتسير غباتي سن هغس تكاو مار كان قبني جچا ولي قال لي آية جيغابو في الصحيح عن انس بن مالك ججال انس بن مالك الراوتي فمن حديث انا قرت رواه اوديس الامام البخاري تعليقت اوديس ووصله مسلم قرت وصليدان اوديس والنسائي والترمذي واحمد حديث رقم قبو آية ما جاء حديثني قال شج النبي صلى الله عليه وسلم يوم احد شج النبي صلى الله عليه وسلم ججال ارجم ربي فتيسني Qoteessuun beekanii mataa keessa nama dhawanii dhiiga namarraa baasuu sana. Shujja nabiyyu jechaan nagayaaf rahman isartaa jiraatu ergamaan rabbii ni fottoifame ni dhawame mataa kana keessa. Takka ammoo gartee yooma Uhudin guyyaa gartee lola Uhud jechaadha wa kusirat rubaaciyatu ilkeensaa ni cabxee je. Rubaaciyyaa sun ilkee gamaa kun aawoo tana jirtu akkanas gamanaan jirtan. Rubaaciyyaa tana irraa cabsanii ilkee irraa cabsanii je. Faqaala hoggaa kana jee ergama rabbii. Kayfa yuflixu akkamin milkaawa qawmun ummanni tokko shujja nabiyyuhum nabiyyi isaanii akkana dhiisee kanatti gartee dhawee dhiigarraa baasee nabiyyi isaanii dhiigarraa baase kun akkamitti milkaawaa. Fanazala jechaan ni buutee jechaadha. Qawluhu ta'aalaa jecha rabbiitu bu'ee laysa laka min al-amri shay'un aayata jedhu bu'ee aaya gaa dubbiin jabduu dhufe garra. Dubbiin jabduu dhufe dubbiin jabduu dhufe aaya. Dura yoomu Uhud kana laalla. Uhudii kun jabalun gaara biyya Madiinaa jiru kaaba Madiinaatti argamaaya. Lolli kun kan argame hijirarraa sanaa sadaffaa irratti argame. Baatii shawwaalaa keessa argame. Huzima fiihi almuslimuuna lola kana keessa mu'minni ummanni muslimtoota injifatamee caphee gale guyyaa kana. Miidhaatu irra gahe muslimoota guyyaa kana. Sababni islaamni guyyaa kana moohamee caphee galeefis ما حصل منهم وان را أرقمي في من مخالفة أمر النبي صلى الله عليه وسلم قرتي إرقما ربي خلاف إساني قالي إرقما ربي قروا ساني وان جئن صحابادان غارة خنا رني قرتني جين osoo nuti achitti illee foon keenya cicciruu keessan cicciramuu keenyaa nu agartanii gaara kana irraa gadi hin bu'inaa jeen. Hoggaa kana gartee muslimni gartee hoggaa lola seene cabsuu eegale moohuu eegale. Uummanni kaafiraa qabeenya isaanii gadhiisanii keessaa fiigan. Aboo boojuu harkanne jedhanii kaan jechuu warri gaara. Aboo dhaabbadha. Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam asiin deeminaa nun jedha. Lakkii booba nagartu cabsinee bar. Deemnee boojuu guurannaa jedhanii gabbu'an jechuudha. Khaalid bin Walid gaafa san uummata Islaamaan turre gaafa warra achi as lolaa ture. Tooftaa lolaa ni beeka. Hoggaa bakki silaa waraanni Islaamaa irraa sosteessan arge. Waraana guddaa tokko dhufee duuba saniin dhufee daaraa godha jechuudha uummata Islaamaa kana. Cabaatiin karaa saniin dhufte jechuudha. Akkuma Rabbiin Quraana keessatti kama ashaara Allahu tabaaraka wa ta'aala. حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون بوجوبانتي بفتنيني ويا سنتات هاي دوبا مال جچورا ارغما ربي صلى الله عليه وسلم ني ابارو سيني guyyaa sanni abaaree jaan sababa kanatti aayaanni kun buute laysa laka min al-amri shay'un kun abaarsarra dhufe gama kana laaluuf deemna haayye. وقد شج وجوه وكسرت رباعي ومع ذلك كيف يفلح قوم شج نبيهم شجوا نبيهم جيغا أبو أكم ملكا وانجي يجورا نبي إساني أكنا ديغر راباسي قلبي ساجبسي أكنا غرتي غنو إلكي راجبسي غرتي غنو ديغر راياسي أكمت ملكا وني جيبر. ليس لك من الأمر شيء جتون أبو غرتي أمري سيار كان جرتو يو فد ربين غرتي توبار رتي يو فد غرتي إسان الزبا فإنهم ظالمون آية جو جرام رتي. Maaltu waa ta'e jechuun ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisni nu dhufu jira abaaru seene lakkiin abaarini dubbiin si harkan jirtu dhiisi jee irraa dhorke. Okay. Hadiisa kana halaallu. Man dha alladhi yata'alla alayya alla aghfira li fulaanin wallahi la namtichaatu waan jeeje hadiisa keessatti Rabbiin nama kanaaf hin araaramuu jeeje bar. Wallahu la yaghfiru Allahu li fulaanin jeeje. Wallahi Rabbiin nama kanaan araaramu jeeje. Jecha akkanaa kanan jeen ajara keenya. Jecha nama jee kana gartanii wallahi Rabbiin abaluu kanaaf hin araaramu hin je'ina. Jecha dogongora guddaa Rabbiin hin jaalannerra. Akka waan barati deeraa Rabbii seentee nama inni araaramuuf siitu himaaf. Nama inni hin araaramneef siitu himaafi. Fir'aawnaa guddaan ani Rabbiif hin jeesani. Gaafa gartee inni bahara seene san hoggaan silaa shahaadaa qabachuu deemu. Ergama Rabbi hadiisa kana kan nu himame. Jibriil dafee biyyee afaanii guure jee maaliif jennaan akka shahaadaa qabatee Rabbiin diin isaa hin araaramneef namtichi san nama mujrima ture. Nama badii meeqa dalagee ture. Rabbiin namni yoo karaa isaa deebi'anii qeebalanii beeka Jibriilis dafee biyyee afaanii guure jee. Si galuu jira. Aboo kana moo namticha kana moo kana Rabbiin araaramuufi bar kana qabriin hin qotamtuufi bar jecha Oromootii gaa'oon. Ayyo aboo kana qabriin hin qotamtuufi bar. Kana moo aboo diiniin isaa bool geessee miti hin je'ina. Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam jaqqisaa takka tawarra bani Israa'el irraa nu odeesse namtichaa jeeje wallahi laa yaghfiru Allahu li fulaanin jeeje. Wallahi Rabbiin hin araaramu abaluuf jeeje. Hoggaa kana Rabbiin jeeje boo hadiisul qudsiidha. Man dha alladhii yata'allaa alayya, eenyu akkan adaba narra dhabe akkan haasaawaa jee. Alla aghfira li fulaanin, inumaa abaluuf hin araaramtu naan je'ani jee. Abalu dilii dalagee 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 hin araaramtu naan je'ani, akkaan ani abbaa araarama abbaa dhiifamaa ta'e na dagatanii jee bara. Qad ghafartu lahu, akkas taanaan namtichaaf araarame, wa ahbattu amalaka, ati immoo dalagaa teessee harkaa balleesse jeen jechuudha. Ati akka waan awliyaa'eef goote nama akka shayxaanaatti hin laalin. Nama wahii tokko gaafa tokko naan jee, aboo wahii da'awaa isinii goone jennaan, a'a nama gariin ofii of Muusaa of godhee nuti Fir'aawna nu godhu jira. Ilmi namaa gariin akkanas ilaala. Ifii bakka guddaa if kaa'e. Nama nagayaa, nama qulqulluu, nama Rabbi sodaatu, nama haqaa, nama haqa irraa hin dabne, nama haqa malee dhugaa malee kijiban dubban, akkasi sadarkaa saniif kaa'e. Nama biraa immoo sadarkaa kana hin kennuuf. Nama biraa dhibee sadarkaa sanii kennuuf. Ofii immoo sadarkaa isaa ol fuudha. An nama dhugaa dubbatu, an nama haqa irra cichu, an dhugaa malee hin dubbadhu, ani nama akkasiiti jedhee bakka dhugaa sana of kaaya jee ofii. Namni isan ta'in ammoo dhugaa hin qabu. Namni isan ta'in ammoo dhugaa sana irra hin jiru. Kuni jechoota dogongoraati jecha. Falaa tuzakkuu anfusakum. Abo of hin qulqulleessinaa nu jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Aaye dhiifama. Kanaaf falaa tuzakkuu anfusakum. Aboo of hin qulqulleessinaa, nama akka Rabbi sodaatu Rabbumaatu beekaa nuun jee jechaadha. Kanaaf nama gaarii of gootee nama biraa nama hamaa gootee hin laalin. Wanni hundi amriin harka Rabbii jirti. Wanni hundi amriin harka Rabbii jirti. Abbaa arra Fir'aawna jettee ilaaltu kana sirra mu'mina godhuu mala. Abbaa arra nama bade jettee qubatti ilaaltu kana sirra kaatimaa bareedduu Rabbi bira argachuutu mala. Kanuma wanni ergamaa Rabbii dhiiste. Laysa laka min al-amri shay'un jeen. Nama kana yoon fedhe toobbaa irratti deebi'a, yoon fedhe niin fixa, yoon fedhe niin azzaba, yoon fedhe niin araaramaa fi hin abaarin jeen. Gaafa san eenyu faa keessa jira? Khaalid bin Waliid faatu achi jira lola kanarra, warra kaafiraa kana keessa. Nama hedduu jira. Gariin islaamummaa irra du'e, gariin kufrummaa sana du'e. Garuu Rabbiin immoo maqaa isaanii dhoyte hin abaarin jeerraa dhorkee jechaadha. Haaya. وفيه عن ابن عمر يجال عبد الله بن عمر رضي أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا رفع رأسه من الركوع، إرجما ربي هقام جلبك أبتر ركوع الرأول ديبيه في الركعة الأخيرة يجو ركابو داخل صلاة من الفجر، صلاة فجر دا قنوت قدوت لمالجا، اللهم لعن فلانا، يا ربي أبلو رحمة خيت الرافقيسي، وفلانا، يا ربي أبلو رحمة خيت الرافقيسي. أبهارو تريتشو بعدما يقول سمع الله، إيجا سمع الله لمن حمده جي، سمع الله ربي دقه لمن حمده، نما إسا فارفت ربي دقه، ربنا ولك الحمد ربي فارون خيتي. هقا جاني نمني جيل برا والديبي أنبودا إرجما ربي ورا كافروت كزت إسام مجيسسن إسام ميدسن قيا حسن صلاة سبيرتي، صلاة سبيرتي دعاء تقولوا ترى مكاساني ده. فأنزل الله تعالى رب آيات بوسيجي ليس لك من الأمر شيء، والأمرين تكسير كان جرسو يا محمد جين، يوفر ربي نمدهنا توبات ترتيبيا يوفر ني الزبا فإنهم ظالمون، إسانا مدوغا ورا الظلميتي أموهن أباريني جين. آية. وفي رواية، رواية براخز، يدعو على صفوان ابن أمية فارت دعاء قدو تري، وسهيل بن عمرو وحارث بن هشام أبي جالي هني، فنزلت قول الله تبارك وتعالى ليس لك من الأمر شيء، آية نجتبوته يا دوبا ولي قال لي. Kanaafuu nama individually kana irra guddaa akkuma walii galatti yoo ummata gartee Rabbitti qabre waan ijaan malee du'aayin gaafa kaani Nuux ummata isaa irraa kana akkamatti ummata isaa san guututti halaakte. Laatu ni yattanii mire suuratu Nuhaanii keessatti Nabiyallaahi Nuux illee akkasitti ummata isaa irratti kadhate. Kanaaf irra guddaa nuti shari'aa teenya keessa wanni baranne ergamaan Rabbii abaarsaaniin ergamne, rahmataan ergame. Amma dandeenyutti Allahumma hdihim, yaa Rabbi qajeelchi, yaa Rabbi karaa keetii qajeelchitu irra bareedaadha. Warra ammoo akkanatti amma halkanii guyyaa islaama fixaa jiru hoo kajoo kana dhiyoo sanallee kaaftanii Sheekh Abdabuurilleen deebisaa isinii deebisee jira. Kanaafuu akkasii gaa galatoomaa, wajazaakumullah, darsii irraa asuma irratti dhaabna. Insha Allah rikoordii achumara nuu dhaaba insha Allah.